Obiyyeen magaalaa Finfinnee keessaa baanee akka Naahiin ofitti deebi'u gochuun barbaada. Inni ammayyuu na rakkisaa jira yoo jettu dubbatte. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Lammiif YouTube jedhu jalatti argamtan. Marree Lammiif YouTube subscribe like gochuun na jabeessaa isiniin jedha qimaamota kiyya. Haa ta'uyyuu malee egaa Obiyyeen jechuudha wanta ani keessaa ture kunoo isuma argitanidha. Naahiin har'a illee ofitti hin deebine takkattuu Faafee jedha takkattuu Obiyyee jedha maqaa wal jala geeddaruudhaani kan inni na waamaatu jiru. Amma garuu waan tokko yaadeetu jira. Magaalaa kana keessaa baheen qophaa isaatti akka inni ofitti deebi'u gochuu barbaada. Malee asitti homaa nagaa tokkoyyuu argachuu hin dandeenye. Lafan deemusii isatti hin himne bakkan haqummoo kiraa fi salaam duwwaatu beekaa yoo jettu jechuudha. Kiraan illee egaa ani yeroo hundumayyuu gammachuu keetii kanan ani barbaadu jennaan ishiinis immoo adaraa wanta Faafii sanaa naaf hordofii akkasumas immoo of eeggannoo guddaa taasisii. Salamoon wajjiniinis maaliif kana narratti goote jettee isa wajjin atakara hin seenini. Wanta inni keessa jiru anis atis hubanneerra malee osoo waan nagaa ta'eeti aniyyuu tumsiisuu hin dadhabu ture yoo jettu dubbatte jechuudha. Egaa ani yeroo baay'ee jechuudha yuutuubaroonni jechuudha dhiifama naa godhaa malee jechuudha suusii oduu qabu jechuudha dhugaanuma wajjiniin iyyuu jechuudha. Maaliif amma fakkeenyaaf iddoo tokko fudhattee deemuudhaaf erga ta'ee jechuudha yaadaniiru edda murteeffatteetti ta'ee carqii qopheessiteefis konkolaataas qopheeffattee kottuu Naahii as deemnee deebina jetteeni otoo sossobdeetuma fuutee deemtee namni kun sammuutti hin jiru yaadatti hin jiru. Dadhabbii guddaa wajjiniin dadhabaa gatii baasaa fi wanta jirtuu fi ganaa miidiyaa irrattis akkanaa bahanii iddoo akkanaa deemuu fi lafa akkanaa deemuu fi jedhamee odeeffamuudhaan dura bakkicha gahanii tasgabbaahanii erga jedhanii yoo haasawanoo maal qaba. Yoo nama tokko dhiisisuudhaaf godhaniiru yoo ta'e jalqaba asitti garagalanii miidiyaa irratti odeessu. Namni sun immoo murtoo murteeffata akkasumas immoo waan sirreeffatu in sirreeffata. Yoo nani qabame illee ati kana godhi jedhee toora galfata jechuudha. Kana irraa jechuudha akka dingata lafa deemuu qabdus iddoo deemuu qabdus osoo deemtee bareeda ture jechuudha. Egaa ta'uyyuu malee jechuudha isatti waan ani hin himnee fi isatti nan himaa jettee jechuudha gidduu kanatti gaafa inni dhufu maal ta'aatoo jirta maaliif Faafii dhiisifteedhaan jechuudha. Achii booddee naaf eegsisi akka naaf eegsistuun barbaada isheen nama gaariidha garaatti baatti jedhee ishiidhaaf gaafa falmuu jalqabu jechuudha. Sossobuu dhagaa kan isaan eegalanii gara mataa keetitti deebi'ii fayyii maal jechuudha. Ishiin okkoo dubartii gaa'ela kee diigdee adda baasiin jettudha. Kanaafiyyuu maalidha jennaanii tutaaleetoo Obiyyeedhaan morma ishii gaafannee qabu tole siifanii eegsisaa jetteenii jechuudha. Yeroo kanatti immoo shaanxaa gaafa argu ishiitti deebi'ee eessayyuu akka hidhattu hin barbaadu akka biyya sigdati yookiin immoo biyya hormaa deemtu hin barbaadu. Sibiilli harka kee keessa jira. Ati haadha manaa kootii du'eellee yoo ta'e si jiraachisuu hin dadhabu gaafa jedhuun yeroo inni dubbatutti immoo kinoo argite miti ammayyuu hin fayyine hubadhuu fi yaadii fi akkuma kaleessaaf duuba hin deebi'iini jedhaniini too jechuudha. Haala kanadha kanii egaa Obiyyeedhaan sitti maasoo turan jechuudha. Egaa Naahum fa'is hiriyaan isaa hiriyaan naati jechuudha Naahii. Achii booddee bakka ishiinis ofirra gadi teessee boos barbaadde achii booda immoo gaafa immoo kiraan immoo qabu nan qabiin daadii ati obboleessa koo xiqqaadha ana hangafa keeteedhaan jechuudha. Isa sanaan immoo hiriyaa isaatiin jechuudha Naahoodha maqaan isaa. Isaan immoo
Salamoon jedha jechuudha situu faafifana gargarna baasee dheetissatti sutaaluu barbaadaa isheen kun asii lafaan ofirreebdiin boochii ofittis immoo deebitee immoo sossobdii annuti koo ijoollee keenya fudhannee ni deemna iddoo wayii sammuu keetti akka deebituudhaaf yaada keetti akka deebituudhaaf yennaanii eessayyuu hin deemu eessa deemna biyya keenya dhiisneedha takkattuu immoo hin deemtu eessa deemtaa lakan maaliidhaanii osakatti mankaraaraan jechuudha hegaayii ishiinis otoo gochuu akkaman ta'a maalan godhaamna kooti ollatti ta'ee dadhabee jechaadha jechuudha kan ishiin turtee dhugaa dubbachuudhaaf ani hin beeku nama ammoo baay'ate fakkaata isa duratti jechuudha na maqaa nama wal jala gegeeddaree tokkanii waamu sirraa gargar hin ba'uudhaani ati dubartii gaariidha dhamanaa koo dhugaadha ijoollee kootitti jedhaanii ofitti qabee immoo ishii immoo dhungatamoo takkattuu immoo faafi fideedhaanii takka ani wanta isaan nama dhiba dhugaa dubbachuudhaaf taanaan nama ajaa'iba jechuudha na hin fayyine ganaadha innaa bichaa kuni ubiyya duwwaa osoo hin taane firoonni hundumtiyyuu birmachuufii qabu dhugaa birmachuufii qabu yeroo akkasittiin ishii udhaama otoo ishii bocookee otoo ishii gibxir godhe seexanni qoosaan beeku dhugaan siniin jedhe amma kana hin beeku ani qophaa ishii fuutee mucaa ijoollee faana fuutee isaan deemtee jechuudha baay'ee rakkisaadha dirqama nama barbaachisa maleedhaayi na gooftaan ishee gargaaru jennaan ni biraammoo jechuudha heeluu fi naati jechuudha dhufaniitoo jiru jechuudha gaayii heeluuni butaa eeruun arbaa mincii jirti malee kutaa jiran jedhe ka biyya biraan fa'ii maqaadha achi egaa ishiin achi jirti inni immoo achi dhaqeetoo jira jechuudha eriyaa heeluutii bilbilee fi eeluun akka achitti dhuftu yookiin immoo lafa wayitti akka hedduu taasisee jechuudha eeluunii waan baay'ee harifatti garuu ani akkan dhufu hin beektu waan baay'ees naan jechaa turte bilbilaanii jechuudha yeroo darbe immoo biraankii gootee turtee eerumuufan deema ittiin jechuudha akkatti inni bu'ee argitaniittu ani kan si faana dadhabaa ture ani kan inni si gammachiisuudhaaf jedhu kanaafidha jedheeni jechuudha boodarra biraankiidha jettee akka isheen itti himte jechuudha sanarraatidhaan kan ka'e jechuudha ilmi dhiiraa yeroo ammaa kana dubartii caala fageessee yaaduu jalqabeera na xiinxaluutti taa'e kan innis ishiinis bilbilaan haasuutti fakkaata egaa yeroo baay'ee immoo jechuudha argitaniitti yoo ta'e ati eeluu gaalatti akka ishiin galtu hin barbaadu jechuudha waan baay'ee irraa ifa jechuudha na kana kanarraatidhaan kan ka'e in ariifatti yeroo dhiibumsa maatiirraatiinis kan ka'e ta'uu hin qabu dhaabbattee yaaduu qabdi jireenya ishii boruudhaaf jedhee jechuudha kanarratti gara heeluu gaafa dhaqu jechuudha heeluu jedhanii ishiinis bakka baay'ee tokko gammaddee ennaatee jechuudha gaayii kennaas baatee fi dhaqee habaaboo jechuudha habaaboo ishiis kennee fi baay'ee natti tolee akkamittiin dhuftee minaamna jennaani ani dhufuudhaaf yaadaan qaban ture gaashee kee yookiin immoo abbaa keessi argeen beeku waan ta'eef isaanillee arguu nan barbaadan ture yaada biraatiifis dhufeera jedhee jechuudha ati garuu gara magaalaa Finfinnee deemuu qabda dhattee achitti of dhaggeeffachuudha kan si barbaachisu allatamma keessa jirtu iddoo kanatti gaarii miti waanta ta'eef gara sanatti deemuu qabda jedheen jechuudha isa biraanis immoo in ariifattaa waan hundumayyuu in ariifattaa dhaxxeetti galtaa deebitee immoo gaafati miidhamtuudha kan argamaatoo jiru ani immoo kana booda akkati miidhamtuu fi akkati gadditu maatumayyuu fedhu jedheen jechuudha yeroo kanatti eeyyee dhugaadha nan ariifadha garuu immoo haa ta'uyyuu malee amma wantoota darban irraa baradheetu jira irraa baradhee waanan jiruufi suuta jedhee nan adeema inni immoo gara Finfinneetti deebinaan jettu maalidha xiqqoo as turuu nan barbaada ati sirga dhuftee as keessaa deemnee waliidhaan turre bashannanuun nu barbaachisa ennaan lakkeen jechuudha inni egaa isaa kanaadha isiniin jechuun jaaladha dhuga dubbachuudhaa fi naatiin nama haddaati nama haddaa jechuudha maaliif jennaani hanga sana ishiin dabarsitee wanta baay'ee ishiin taatee jechuudha har'allee si faanan jira jedheenii jajjabeessaa kan jiru
ammas immoo deebitee akka ishiin hin dogoggorree fi lafan taanetti akka hin argamneef jechuudha. Akka ishiin bilbilaadhaan haasoftetti immoo yookiin immoo egaa waa warraa hubate ta'uu danda'a. Aniifati wal fuune jechuunis ta'uus danda'an beekamuu jechuudha. Inni immoo turee waa ilaaluu barbaadeera. Amma fakkeenyaaf wanta miidiyaa irraati wanta ta'eef dafiiti gaala dhaabbadhu namoonni jechuunis danda'u. Haa ta'u malee immoo inni immoo warri kaleessaa dhufuu danda'u kan jedhu sin shakka jechuudha. Maaliif jennaan amma fakkeenyaaf yaaba wajjiniidhaanii akka isaan irra gubbaa isaa tuttuqanii gaafa adda baanii jechuudha. Inni immoo yeroo wayii jechuudha obboleettii isaa faana namoonni biroo sapiraayisii godhanii turan jechuudha. Argataniittu guyyaa sanaa osoo heeluu faana iddoo tokkotti deebitanii baay'ee bareedaadha. Nuti kaayyaannu isa kanadha jennaaniin maal jedhee miseejiidhaan waliif hin barreessinaa, walimee hin dubbisnaa. Isa sichis immoo waaqayyootu beeka jennaanii namoonni illee jechuudha achirratti argamanii nuti heeluu baay'ee si jaalannaa miidiyaa irraallee baddee turte. Kanaafiyyuu akkana deebi'iiti koottu jedhaniin illee turanii jechuudha. Inni immoo nama miidiyaati jechuudha. Naatiin kanaafiyyuu hin hordofaa yookiin isaan iyyuu suuta inni amma yookiin haala heeluu kana xiqqoo ishee erga hubatee booddee kanaaf dhaayii kana taddanarraa baatee dhufuus danda'a jechuudha. Dhufuus danda'a. Maaliif eeluun immoo sanatti isa kanatti xilliq jettee jechuudha. Keessa waan jetti akkuma jabina ishee akkuma immoo dandeettii ishee jechuudha. Waan argite keessa daftee too galti jechuudha. Argitaniittu otoo ji'a lamaan taa'een jaalala eegaltee erga jaalala eegaltee booddee qalabatii raawwattee guyyuma qalabatii sana dhattee namicha faana raftee namichi immoo jechuudha viidiyoo waraabee poost ishii godhee jechuudha. Kan nama ajaa'ibee nama dhisne jechuudha. Haala sanadha jechuudha. Si garaatti baadheenaan immoo ishii jaalate sana immoo dhiisee akkana deebi'ee immoo ishii kanaaf immoo keekii muraatoo ture jechuudha. Garuu jechuudha dubartii akkanaa eenyu kan deebi'ee koottu jedheeni gadda keessi dagachiisa, rakkoo keessi dagachiisa, jabaadhuutii dhaabadhu si faanan ta'a jedhee kan haala kanaan ofitti sisu dhiira sakamee dhugaa rabbii ani hin beeku jechuudha. Naatiin jechuudha badhaafamuu qaba karaa kanaan jechuudha. Eeluun immoo waan hundumayyuu dhaabbattee jechuudha. Uf dhaggeeffachuu ishii barbaachisa jechuudha. Dhaggeeffachuu too ishii barbaachisa jechuudha. Namni akkanattidhaan aarsaa ganamaa kaffalee maatii isaa dhiisee ishiitti erga dhufee irra biraan immoo in ariifatiin suutee tasgabbaa'ee erga jedheeni si faanan jira gadda keen fedhu caba keen fedhu boocha keen fedhu lafa kaleessatti akkati deebituun barbaadu gammachuu keen barbaada karaa kamiiniyyuu erga jedheeni maal barbaadirree kana caala dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Hiriyaan ishii sun illee akkas jetteen jechuudha. Wantoonni baay'een darbaniiru. Innis immoo kan akkas hin jechaa jiruu fi wantoota darbanirraa waan hubate qaba, waan arge qaba. Miidiyaa irradha wanti hundumtuu kan jiru. Isa kanaafiyyuu in ariifatii yoo isin jedheera ta'e in ariifatiin tasgabbaayi. Ani gammachuu kee dhabuu hin barbaadu. Erga inni dhufee baay'ee gammaddeetoo jirta. Kani egaa ishiin jetteen jechuudha dhugaadha baay'ee gammadeetoo jira baay'ee natti toleetoo jira kan ishiin jettu yeroo baay'ee immoo jechuudha miidiyaa irratti jechuudha wal sukkuumuu wal dhungachuu kana maal jechuu kana osoo dhistanii baay'ee nutti tola baazawii baay'ee nutti tola maaliif jennaani seexanni kaanuma argite jechuudha kaanuma argite jechuudha yooman bira gaa jettee bilbila keessan barbaaduu jalqabdi jechuudha sinii galeera waan hojjechuu qabdan viidiyoodhaan jechuudha hojii dabarfachuu qabdan jecha dabarfachuu qabdanii dabarfadhaati jechuudha wal sukkuumuu jechuudha kaameraan duuba godhadha bakki bashannana keessanitti godhadha kanarraatidhaan kanaaf jechuudha miidiyaa kanarratti otoo akkas godhachuu baattanii baay'ee bareeda jechuudha maaliif warra akkasii lamaan bulan dhugaan sin hin jedhe warri na jaalattaa qebexxesee taataa jedhanii warri wal dhungatanii warri wal sukkuuman jechuudha torba tokkoon turan dhaqanii wal diigan gaa torbe tokko hin boo jechuudha gamana gamasii nuti san barbaannu san tinin jechuu jaaladha isa kanadha gooftaan koo sana eebbisuu eebbifamaa garuu immoo jechuudha naatii fi eeluu waliif sinaa dhiisu naatii dafiitii ofitti fudhadhu hin deemta yoo ta'eera ta'e malee eeluu asitti dhiistee hin deemini gaafa ati dhiistee deemte ishiin torbaanitti yookiin kan biraa jaalachuu dandeesse isa dhugaan hin jedhenna dafteeti immoo dhiira simatti onneen dubartoota tokko garuu akkamidha dhugaan sin hin jedhe shamarran tokko yoo isa tokko dhaban yoo ta'e bakka dhaban
cufan jechuudha onni isaanii tokko immoo jechuudha dafee dhiira kanas dhiira sanas insimate jechuudha gateettuma dhiira qaqayyaranii sukkumanii dhugaa rabbi dandeetti sasinii kenneef galateeffadhaa siniin jedha gooftaan koo sinaa eebbisu lammiiwwan kiyya subscribe like